Jiraanuma jirti yaa saahiba kiyya. Mee fincaane. Mee yaa saahiba kiyya siinin biyadhaa. Jaartii takkaan afalee akkamiin godhuu qaba qoy. Jaartii tee moo? Jaartiin tee maal taatee afaan wallaalta? Sabar dhiheenya kana akkanumatti alaan ala baay'iftee hoggu takka nyaata soogidda irra dabarsiti, hoggu takka soogidda irraa dhiifti, bushaayaan akkaniti, hoggu takka nyaata ni guddi, hoggu takka nyaata jiraa irraa fuutii nu dura keessi. Bar dhiyoo tana alaan aluma mana keessaatiin dadhabee, bar afaan isii maal akka taate naaf galuu dide aboo. Duuba akka gootuun sii hima moo rakkina wanni kun irraa ta'een sii himaree? Yaa saahiba kiyya, kaasiitu bultii na dura beekaa, rakkinni kun maalirraa akka ta'ee fi furmaanninis maal akka ta'e. Rakkinni kun kan itti argamu firaasha irratti argama. Baakteeriyaadha jechuudha. Baakteeriyaa gidduu teessan seenee. Kanaafuu rakkinni rakkoo firaasha irraati. Duuba yaa saahiba kiyya, akkamiin godhuu qaba? Mee furmaataas naa himi kaa, bar malumaahuu wallaalee, galaa fi bobbaas wallaalee, akkumaan ta'uu hin beeku. Bar yeroo kara manaa ol deemu niin yaaddawaa, hoggaan manarraa gabbahuu deemuun irra gammadaahu, amma mana galuu jibbaatiin jiraahu. Mee naaf himi kaa. Laal, kana furmaanni isaa salphaadha. Atummaan yoo kan jabaattu tahe furmaanni isaa, laal, jaartii tee galgala erga irra baate ilaa hanga ganamatti irraa hin bo'in. Maal yaa saahiba kiyya, jaartii akka harretti yaabbadhu jechuu keeti? Akka harretti yaabbadha. Aboo, kun maal godhata? Jaartii irra bahuu jechuun akka harree yaabbachuu jechuudha, siif hin galu. Lakki, lakki, naa gale, dhiifama, naa gale, dhiifama. Akka farda yaabbadhu gulufsisi jechuu keeti. Aboo, kun maal godhate? Lakki, akka fardaati miti, akka gaanga yaabbadhu jechuu kiyya. Boo kayyaanuma bira. Duuba yaa saahiba kiyya, jaartii maaliif yaabbadha hanga ganamatti ree? Yaabbachuun maaliif barbaachise? Baakteeriyaan akkamitti du'aree akkasitti? Waan akka dawaadhaan barbaachisu ree? Aboo, kun maal godhate? Ka jaartii irra bahuu wanta hin beekne micoon talaa falaanalti. Aboo, hoggaa irra baate push-up dalayda ka ispoortii dalayda. Boo, kun maal godhate? Boo kayyaanuma bira. Haya, haya, galatoomi, galatoomi, haya, dhiifama, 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 barniin cinqame yaa saahiba kiyya. Ammaan ka'aa, dhiifama. Galatoomi garuu, ati baay'ee naaf galatoomi. Furmaata naaf himuu keetiif. Intal firaashi sirra hin taa'ini, firaashi sirra ka'i, firaashni sireedhaan iddeera gabaabaa ka'i. Yes, kunirra maal godhatu? Ni maraate. Firaashni dibbee maal qaba? Firaashni kana yeroo hunda qulqulleessuun carqiin jiran dayina nam ammarraa jijjiireemi. Manni kiyya dibbee qaba siin jaani. Ibidda akkam qaba? Bar yaa habiibtii tiyya, ammaan tana saahiba kiyya gaafadheetiin bar baakteeriyaa firaasharra jira. Dhibbeen jaartii teetii baakteeriyaa firaasharraatii naan jee bar. Dibbee maaliitiin qaba boo? Alhamdulillah, an fayyaa guutuu naan qaba. Dibbee maaliin qaba? Dibbee maal nama naa gaafatta? Dibbee maaliif saahiba kee naa gaafatta? An dibbeen qaba. Yaa habiibtii tiyya, dhibdee dhiyoo tana guutuu si alaan ilchiisaa jirtu anatti tan hoggu takka nyaata soogiddarraa irriftu, hoggu takka nyaata soogiddarraa dhiiftu, hoggu takka nyaata soogiddarra dabarsitu san kabar dhibdee saniin. Dhiiroo, maali kaa jaartiin tiyya amala akkanaa dur hin qabdu, maal taatee je'ee akkasi saahiba kiyya gaafadhe. Kaa isan naan jee, kaa baakteeriyaatu firaasharra jira, sanirraa dhibdeen qabdee naan jee. Kaa sanii bar akkasi dawaas natti beekaa himee lafaa ol ka'i. Yaa kaasaan rakkina mataa keetii jira. Rakkina sirraa dhugeera. Maa hin gaafanne, saahiba keenya gaafatte. Duuba saahibni kee dawaan maal isin jeere? Hayyee, maal isin jee duuba? Habiibtii tiyya, bara akkas isa kiyya gaafadheetiin maal naan jee, kaa baakteeriyaan san akkitti du'u jaartii ta'e eega galgala irra baate ilaa ganamaa irraan bu'inii naan jee, kaa akka gaanga yaabbadhuuti. Akkas kaa'imee lafaa ol ka'e kaamee. Baa, an gaangeedha kana yaabbattuuf? An gaangeedha siin jaani? Akkamiin na yaabbatta? Mee waraquma xiyya naa kenna ammaan tana. Yaa gowwa, waraquma xiyya harka kiyya irra naa kaa'i. Yaa habiibtii tiyya, saahibni kiyya akkanaa himitti barkaa. Kaa baakteeriyaan san badaadha jaan kaa bar ati gaangee taatee osoo hin ta'in kaa yaabbadhuuti hanga ganamatti irraan bu'in naan jee kaa baakteeriyaan san akka nurraa du'u kaa yaa habiibtii tiyya. Waraqaa tee maal na gaafatta? Duraanuu ana ka gowwaa akka keetii kana heerumtee duun maraate waraquma tiyya harkarra naa kaa yaa inuma akka gaangin na yaabbachuu barbaada baakteeriyaan firaasharra jira naan jaa inuma firaashaan carqidhaan yeroo hunda dhiqu firaashaan yeroo hunda qulqulleessee waa hunda jalaa haxaa'u akkamitti kana naan jaa waraquma tiyya harkarra naa. Yaa lubbuu tiyya aficho kaamee waraqaa maaliif na gaafatta waraqaa hoggaan sii kenne akkam ta'uudhaafi. Hoggaa waraqaa naa kennite kan saahiba keetittiin heeruma. Ka baakteeriyaa firaasharraa ajjeesuu beeku san ati hin beektu waan ta'eef. Aboo har'a maal taatee hii as teesse? Maal akkana firraa ijaan barbaadda yoo maal dhoysita? Maal dhoysaa jirta yoo? Maal taate? Yaa saahiba kiyya na dhiisimee maaliin je'ee siif himaa miti bar. Jaartiitu manaa na ari'ee ka akkasitti manarraa fiigee jalaa baafadhee as dhufe saniin bar firraa lallaala jira. Maaliin je'ee sii hima deemee na dhiisi. Jaartiin na ari'e. Ati maal balleessiteeti? Maal balleessitee si ariite jaartiin? Akkamitti si ariite yoo? Mee na dhiisi yaa saahiba kiyya akkam je'eetiin sii himaa miti anniin salphadhee bar ollaan hundi na dhagaheen na jala oriyani. Mee na dhiisi an maaliin je'ee siif himaa miti an waa salphadhee akkamti je'ee sii himullee hin beeku yaa saahiba kiyya. Maali dubbiin jabduun jaartiin akkanatti qoraaniin si ariituuf tagalli hundi dhagahee si jala oriyuuf maali yoo maal taate ati maal balleessite? Maal jettee si ariite jaartiin teeree? Yaa saahiba kiyya amma akkam je'eetiin sii hima. Na jala fincaante jettee na ariite kaa. Na jala fincaante jettee kaa na ariite yaa saahiba kiyya. Mee cabnee usaa gogoo mee cabnee waa cabnee waa cabnee waa cabnee. Aboo maal haasoyta? Duuba waan kana ati dhugumaa ni qabdaa ammaan tana. Ee yaa saahiba kiyya kaa silaafuu baateeti maaliin irraa si dhoysaa miti. Ee wanni jiraa numa jirti yaa saahiba kiyya numa jirti ee. Ee fincaanee. Aboo maali durumarraa fincaantamoo? Dhiyeenya si eegalte wanni tun maali yoo duriis akkanuma si ari'uu turte waan dhageenye kaa. Lakki yaa saahiba kiyya dur fincaanuu hin turre wanti tun dhiyeenyuma kana na eegalte hin turre. Hay. Eega dur fincaanuun turin gaafa si eegalte ni beeyte jechuudha kaa waan irraa si eegalte maal irraa si eegalte ree? Yaa saahiba kiyya eenin beeka kaa eeguma guyyaa dhiyoodha ati miilarraan na tarkaanfatte booda kaa. Maal haasayta moo? Anaan fincaana. Lakki yaa saahiba kiyya siif fincaanan jenne bar guyyaa san booda na eegalteen jee malee. Mee yaa saahiba kiyya waanin ifii balleeyse akkamittiin sirreessuu dandahame naaf himuu ni dandeeysa? Maali wanni ifiif balleessite ta sirreessuu barbaaddu tunoo maal balleessite hoo? Beeytaa waan birootillee miti. Gurbaa ollaa keenyaa tokkoon wajjisa wal barannee wajjin saahiba taanee akkasitti kaa gurbaa kana beeytaa wal bira dhudhufuu eegallee manatti akkasi kaa osuma wal saahibnu saahiba beestii walitti taanee harkaa fi afaan taanee saahiba kiyya ka ittiin qaaliidhaan tahe. Hoggaa kana kaa mana kiyyaas akkuma mana isaatti jechuun gaa jaartiin tiyyaas irraa qaanfachuu ni dhiifte maaliif kaa obboleessuma kiyya naaf tahe jaartii tiyyaanis kaa anis maaliin je'een gurbaan kun obboleessa kiyya waan si gaafate hundan didiniin je'eeni maaliif manni kiyya mana isaatii manni isaa mana kiyya. Hoggaa as dhufe asitti waan fedhe nyaatee dhugee deemuu dandaha. Waan fedhe yoo si gaafate kenniifi. Akkasittiin kaa jaartii tiyyattillee dubbadheetti hime beeyta. Gurbaan hedduu garaa nama seena amala gaarii tokko qaba. Akkasi kaa obboleessa cimaa obboleessa Rabbii walitti taanee saahiba cimaa harkaa fi afaan walitti taanee beeyta. Achi booda hoo maaltu maal taheree, maaltu bade, maal balleessite ati? Akkasi kaa beeytaa, gurbaanis obboleessa kiyya je'ee osoonan eeguu jaartii tiyya waan hin taane hunda gaafachuu eegalee beeyta. Akkasi kaa gurbaan kun beeytaa tura keessa kaa osumaan obboleessa kiyya je'ee an eeguu kaa jaartiinis gurbaan kun waan hin taane na gaafataa naan jettee beeyta. Haayye, achi booda hoo? Akkasittiin kaa anis dubbii jaartii tiyyaa tanaaf bakka hin kennine. Gaa waanuma haajame ta biroo gaafate je'eetiin kaa ani waan inni si gaafate hunda kenniif siin hin jenneeyyii je'eeni beektaa kaa jaartii tiyyaan osoo dubbii hin hubatin. Haayye, duuba waan barbaadu hunda kenniif jetteeni kaayetii waan barbaadu hunda irraa fudhateera jaartii teetirraa. Eega akkasitti jaartiin tiyya gaa hoggaanan dubbii akkasitti itti deddeebisu kaa edaa kaa waan fedhe hunda waan inni si gaafate tan fedhe hunda kenniif ani hin jenneen hiree akkasi kaa edaa hanga kennitu kenniteefii booda kaa hoggaa itti deddeebi'uun itti baay'atte akkasi kaa dubbii na gatteessiftee keessa naa ibsitee beektaa kaa. Maal maaluma haasoyte yaaboo? Gurbaa jaalala keessa mana kee guutuu kenniteefi hattaa jaartii teetillee. Akkasittiin kaa dogoggora guddaa kanaan hojjedhe kaahii. Ammaan tana dogoggora kana kaniin balleesse akkamitti akkaan sirreessuu na dhibeeyyiin si gaafadhe yaa saahiba kiyya. Yaa saahiba kiyya, kun dogoggorri dogoggora guddaadha. Dogoggora ganama balleessite an akkamitti akka sirreessitu an siif hin beeku. Jaartii tee qofaa miti, atii fi jaartiin teetillee waliin isa heeruma. Yaa saahiba kiyya, sii waan irra beeka je'eetiin akkamitti akkaan dogoggora kiyya sirreessu si gaafachaa jira, akkamitti kan naan jetta, an akkamittiin heeruma? Laal, amma ati durumaanuu wanni beekuu qabdu obboleessi kee siif obboleessa malee jaartii teetiif obboleessaa miti. Jaartii tee biratti obboleessi kee yeroo ati hin jirre mana kee dhufuunu dhoorkaadha. Waan fee barbaachise hunda kenniif jechuu san dhiisii huuyi, yeroo ati hin jirre mana kee dhufuunu dhoorkaadha. Kanaafuu obboleessuma wajjin dhalatteehu jaartii teetii waan fedhe hunda kenniif jechuu hin qabdu, yoo feete sumaa kennaaf malee waan inni barbaadu jechuudha. Obboleessi keetii fi jaartiin tee bakka ati hin jirretti walitti dubbii hin qaban. Kanaafuu dogoggorri ganama bade gaa waan dabre obsiiti. Amma immoo gurbuma ofirraa fageessi, jaartii teetitti akka hin dhiyaanne. Yoo gaa sirra jabaa ta'e jaartii tee sirraa fudhate hin beekne malee. Jaartiin tee gaa eegis isin lamaanuu agarte gaa jaartii teetiif filannaa gaafadhuuti gaa miciyoo namaa mirgan diigini. Anaa fi isa kamtu irra siif wayyaadha ji'iiniititi. Yoo isiin ka isa filattu ta'es gaa ittiin ka'ini, duraanuu sii kenneefiiti. Waraqaa isii qofa kenniifi ta biraa barbaadii fuudhi. Inninis haa fudhatu gaa akkuma duraan kenniteefitti. Ah! Dogoggorri niin balleesse akkasi jaartii tiyya dhabutti na geessa jechuudha.